Tani gara channel iko warri harata tani subscribe iko chudani mati ta'a akkasuma si malatto notification she all it to tokati video harak dafi siyam gad isu akka dafi si tikakkabu gochu indande isu kanna wajin turtani si bagana kan doftani like kanna gotini share kanna gotani hundin tikessan heddu galatoma ega haraga nyata ada oromo gara baha kante harar ke kesa kante mulawah ojjanna mulawah anqaqo yokin buupha yokin kille wajin ojjanna ga wanta na barbaachi so sitti qoppe sin esera kanna barbaachi su gurratti yokin abusuda gurracha sa tqoraz mursedani sukwara fallana shorba to kofi ashobotinno annen kan oye bishan zaiti daku kubaya lama fi anqaqu nabarbaachisa akkasuma sanqaqo wajjini jenna sininja era anqaqo dafi kan nabarbaachisu of course anqaqo nabarbaachisa shinkurtayo kin kolobi timatimi zaiti qara saqara safaranji fi ashabon nabarbaachisa amagarajiru satin deema no hordofa ega jalqaba malawakinyo jenna daaku kubaya lama qoppe sedi serasi kubaya lama sanarratti sukwara da kame fallana shaye fallana sabudda ifama fallana shorba to kofi 1/3 ashabotu no mishe etnekera sabotte sirritti walamaka chimo abusuda isatannaqa kini gurratti o kini isatqorazmude dami fana marifatini isa nangoda sabotte walamaka sabote ananiga kubaya 1/4 cup tingode kani anan ho eda tinno she ho isera akasumas bishan etanaka 1/4 cup akasumas zeiti fallana shorba sagudda din fallana ya fallana shorba tokko tanaka akkasumas anqaqo tokko yookiin anqaqo yookiin killee yookiin buupha cabsee tannaqa isa botte nambu keessa jechuudha egaa omaatti naqu bishaansaas annansaas hingaani daaku kana bukeessuudhaafi sirrittina sukkuma no akkar gitanitti sirritti sukkume akkasii bukeessera isa budde xinnooshee nammaraa yookiin akka nammuraa kanaafi akka natti tolutti akkasiin godhe isa budde nammurmuraa
sabodde akasarga murmure bodde nanqadadani deqa qudashani fi nan tursani yokka kastursino ga da kursa qamadida qamadini mo gluteni qaba glutenisa bodde sia sia maini dammat no maina fano romotin male dama yerosana akasritti sirritta kahappatu nugod aichura tole gamana napisani akaskode sabote zeiti di betani waletitet cha setani nanka ega hundu masakkas gode wala garraychura tole ga hundu masa ergan sukumi bodde zeiti dibe akkas gode kaira amma tokkosa nan fudatta fudatte ammasina napisani magabae guddate kanafi matbasha ko kin hele korra wan tacalu fi muretani nantinnisani amma anqaqu malawawchin kanochetamu nan qopesa anqaqu nan chapsa chapsetani sapote narrokota yokin walanda what the neck are Timatimi Karasa Ferengisa Dima Shunkurta narukutani isabude malwa kenya toshina ichura ele konano isa zeiti tinkora malwa konan bishesa taco kita
mazaiti inoti chopse anka koko na wada sa silang kope si anka koko yokin buupha. Irratti sa qixxaayo kini malawwaan bisheesse irratti hin godha. Egaa hanqaaquu wajjin nan bisheessa. Nan galagashaanii. Ingaani nan baasa. Xarapheezaa irratti wal agarra jechuudha. Kunooti akkas bareedee dhiyaateera. Egaa malawwaan kan nyaatamu damma wajjin, damma nama damman feene immoo akkasumatti maramee akka breekfaast burrito akkasii fakkeessinee dhiyeessuu hin dandeenya. Mi'a damma maleessi hanqaaquu wajjin bukkeetti immoo furuuta adda addaatti naqachuu hin dandeenya. Amma fakkeenyaa fi avokaadoon godhee bukkeessaa. Kunooti egaa kana fakkaata. I hope in jaallattu hedhina naaf dadha. Baay'ee baay'ee mi'aawudha. Jaallattoon immoo laayikii naa godha, sheerii naa godha, sabiskiraayibii naa godha. Kanatti ammoo lagarrootti ulfaadhaaf baay'ee.